Caamsa afur bara 2017 akka moltoo hordoftaa fi daawwattoota JMN irraa oduu galgal kanaaf qindeeffanne isinitti hima oduu waliin kan isin faana turu ani Misraa Bayaanii fi Waayila Koola Misreeti jalqaba irratti hanga footoo duutiin eegalla. Shorkeessummaan Afrikaa baatti mul'atuu fi yakkoota daangaa darban ittisuufis tumsa odeeffannoo biyyoota riijinii murteessaadha jedhameera. Magaalaa Finfinneetti kutaa magaalaa Qiirqoositti dhaabbanni daldalaa misooma kooriidarii miidhee qarshii 100 akka adabamuutu dhagayame. Bulchiinsa magaalaa Hoolotaa misooma qonna magaalattiin oomishaa fi oomishtummaa irratti sharafa biyya alaa argachaa jiraachuu beekse. Gareen hidhattoota Kurduus qabsoo hidhannoo waggaa 40 oliif godhaa ture daandii filannoo karaa nagayaatti dhufuu beeksiseeti jira. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya kunneen hanga footoo oduuti amma bal'inni oduu kennaa isinitti himna. Shorkeessummaa Afrikaa baatti mul'atuu fi yakkoota daangaa dabran ittisuuf tumsi odeeffannoo biyyoota riinjichi murteessaa ta'uu itti aanaan Daayirektara Jeneraala Tajaajila Odeeffannoo fi Nageenya Biyyaalessaa Taazar Gabra Egzaabeer ibseeti jira. Finxaalessummaa fi yakkoonni daangaa qaxxaamura biroon har'allee yaaddoo biyya Afrikaa bahaa ta'us ibsaniiru. Barreessaan olaanaan koree tajaajila odeeffannoo fi nageenya Afrikaa Jackson Hamad gama isaaniitiin kaayyoon koree kanaa nageenya riijinichaa waloomaan tiksuu fi tumsa kan uumu ta'us ibsuudhaan biyyoonni Afrikaa bahaa qindoominaan odeeffannoo irratti hundaa'uudhaan uumuun shorkeessummaa fi yakkoota daangaa ce'an qolachuu akka qabus dubbataniiru. Dhaabbanni kireeffannaa konkolaataa Shaam jedhamu seera kooriidarii Kaasaanchis cabsuu fi qabeenya uummataa irratti miidhaa geessisuudhaan qarshii 100 akka adabamu manni marii kutaa magaalaa Qiirqoos beeksiseeti jira. Aanaa 8 kutaa magaalaa xiqqaa Qorqis naannoo Kaasaanchis naannoo sa'aatii 2 irratti dhaabbanni konkolaataa kireessu Shaamaa jedhamu dukkana dawachuudhaan naannoo hayyama hin qabne keessatti misooma kooriidarii miidhuun seera cabseen qarshii 100 adabamu ibsame. Akka odeeffannoo waajjira seera kabachiisaa magaalatti raabee agarsiisutti gochi kun adabbii irratti dabalataan seera cabsuu fi qabeenya uummataa irratti miidhaa waan fideef to'annoo seeraa jala akka galfamuuf hordoffiin taasifamaa jiraachuu kominikeeshiniin bulchiinsa magaalaa Finfinneedha gabaaseeti jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoota muraasa dura qaala'insa jireenyaa dabalaa dhufe hawaasa magaalaa dandamachiisuufis inisheetivii qonnaa magaalaa adda addaa bocuun maattoo nyaataa fi kan booroo kootii fi lafti kamuu agabuu buluu hin qabu jedhuun magaalota hedduutti hojii bal'aa jalqabeeti jira. Bu'uuruma kana magaalota keenya hedduu keessatti hojiin qonnaa magaalaa Booroo nama dhuunfaa keessatti hojjetamuu adda ta'ee dhufeeti jira. Bulchiinsa magaalaa Hoolotaatti yaadama magaalattii lafti kamuu agabuu hin bulu jedhuun deeggarsa bulchiinsa magaalattiitiin hojiitti galamuudhaan dhaabbanni qonnaa qindaa Tsaadaay lafaa hektaara 250 ol irratti hojiilee qonnaa garaagaraa hojjechuudhaan sadarkaa oomisha isaa gara biyya alaatti erguudhaan galii argachuu irra gahuutu himame. Kana malees magaalota lafti tajaajila malee ta'an hedduun gara oomishatti galuudhaan sadarkaa jiruu fi jireenya hawaasaa fooyyessuu irratti gahan jirus yaaddoon magaalonni iddoo gurgurtaa qofa akka ta'etti fudhatamaa ture jijjiiruudhaan magaalonni iddoo oomishaa akka taates ifatti mirkaneessineeti jira jedhan. Dhaabbanni kun iddoo tokkotti hojii qonnaa garaagaraa gaggeessaa jiru keessaa qonni qamadii jallisii, aappilii, kookii, roomaanii, avukaadoo, muduraa fi fuduraalee adda addaa gabbisa horii foonii, horsiisa booyyee oomisha deemaa horsiisa qorxummii isaan muraasa yoo ta'an hanga ammaatti ammoo namoota 400 oliif carraa hojii uumuus dubbataniiti jiran. Yeroo ammaa dhaabbatichi qaala'insa jireenyaa fooyyessuufis carraa hojii lammiilee hedduufis uumuu dabalatee oomisha isaa gabaa alaaf dhiyeessuun sadarkaa biyya keessaa sharafa alaa akka argatu dandeessuurra gahee jira jechuunis ibsaniiti jiru. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya oduun biyya keessaa kana fakkaata amma oduu biyya alaa isinitti himna. Biyyi Tarkii keessatti waggoota 40 oliif qabsoo hidhannoo gaggeessaa kan ture gareen hidhattoota Kurduus gara qabsoo karaa nagaatti deebi'uu murteessuu isaa beeksiseeti jira. Gareen kun murtee kana dabarsee kongoresii caamsaa 5 hanga 7 bara 2025 irratti taa'ame yoo ta'u qabsoo waggoota 40 gaggeessee uummata Kurdistaan rakkoo hamaaf saaxiluu ibsuudhaan gaafiin kun qabsoo siyaasaa karaa nagaa furuun filannoo barbaachisaa akka ta'e ibsanii akkaataa murtee kongoresii 12ffaa dabarseen caasaalee loltummaa garichaa kan diiga yoo ta'u kanaan booda duulli loltummaa maqaa isaaniitiin gaggeeffamu kamuu akka hin jirre garichi ibseeti jira. Dubbii himaan paartii Kurduus Turkii Umar Chiklik gama isaatiin garichi filannoo karaa nagaa fudhachuu tattaaffii Turkii yaaddoo jeequmsaa irratti bilisa taatee jiruufis tattaafachuu isaa bu'uura ta'utu ibsameeti jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota GMN oduun wixata galgala qabannee dhiyaanne kanan gammaa hordofaa turtanii qophiiwwan GMN kan birootti fufu turtii gaarii.